Manni barumsa dhuunfaa Luusii magaalaa Shaashamannee keessatti barattoota oolmaa daa'immaniirraa hanga qophaa'inatti kan barsiisudha. Manni barumsaa kun barsiisotaa fi hojjettoota deeggarsaa walitti 300 olii fi barattoota 4,000 ol akka qabu abbaan qabeenyichaa obbo Yohaannis Waldee ni dubbatu. Rakkoo tibba darbe magaalaa Shaashamannetti mudateen manni barumsaa kun hanga sadarkaa hojii jalqabuu hin dandeenyetti miidhan irra gaheera. Kanuma bu'uura godhachuudhaan biiroon barnoota Oromiyaa meeshaalee barnootaa kanneen akka kitaaba barataa fi wabii, gatee barnootaa, kompiitarootaa fi teessoo barattootaa mana barumsaa kanaaf arjoomeera. Hoogganaan biiroo barnoota Oromiyaa Dr. Tolaa Bariisoo deeggarsa kana mana barumsichaatiif wayita laatanitti deeggarsichi gahaa ta'uu baatus barattoonni isaa akka hin facaaniif deeggaruun dirqamadha jedhan. Mana barumsaa kanaan hin deeggaru taanaan barataan 4,000 kun bakka seenu waan hin qabneef nama kana jajjabeessuun. Mana barumsaa kana jajjabeessuun deeggaruun dirqama ta'ee nutti mul'atee jira. Kanarraa ka'ee manejimentiin keenya mana barumsaa kana deeggaruuf tokkoffaa kitaaba wabii ta'uu danda'an gosa 96 kitaabni kun waliigala gosa 96 ta'ee waliigala kitaaba gara 5,000 biiroon keenya gumaachee jira. Kan barattoonni itti fayyadamuu danda'an barsiisonni itti fayyadamuu danda'an akkasumaanis immoo kompiitaroota gara 20 ta'an qabxiin barataa kan itti qabamuu danda'u. Akkasumaanis immoo laayibrarii keessatti itti fayyadamuu kan danda'an kompiitara 20. Akkasumaanis kan argitan giriin boordii jenna. Duraan bilaak boordiin beekamaa amma giriin boorditti jijjiirree jirra. Isa immoo 50 kenninee jirra. Pireezidaantiin waldaa manneen barnoota dhuunfaa Oromiyaa fi Itoophiyaa obbo Paawuloos Gammachuu hawaasni manneen barnootaa akka qabeenya isaaniitti kunuunsuu qabu jedhan. Sektarri kun hojiin kun hojii hawaasummaati. Hojii dinagdummaa isaatiif kan biraa caalaatti jechuudha. Kanaaf uummanni qabeenya kana akka kan mataa isaatti eeggachuutu irra jiraata. Mee amma lakkoofsuma amma haasa'ame kanarraa gaafa teenye ilaallu obbo Yohaannis nama tokko kan isaan of jalatti bulchan hojjetaa 300 olii fi barataa 4,000 isa kamtu caalaa miidhama jennee yoo teenye ilaalle hawaasichaaf uummata keenya jechuudha. Kantiibaan magaalaa Shaashamannee obbo Guutaa Lanchoorii gama isaaniitiin rakkoon akkanaa kun kana booda tasumaa deebi'uu hin qabu jedhanii jiru. Mana barumsaa jechuun madda qaroominaa irratti abidda qabuun sirrii miti irra deebi'amuu hin qabu lammata dhaga'amuu illee hin qabu dargaggeessi dhimma akkasii keessatti bobba'u dargaggeessa qaroomina ofiitti irratti abidda qabu gorsuus qabna barsiisuus qabna. Kun waan lama nu barsiisa. Tokko dargaggeessa akkamii barsiisaa turre maal barsiisaa turre dhaloonni nuti uumaa turre dhaloota akkamii uumaa turre mana barumsaa keessattis waan jiru irra deebinee akka yaadnu barumsa keenya keessatti barnoonni lammummaa kennaa jirru wajjin wal qabate barsiisaan keenya daa'imman akkamitti akka qaruu qabnu dargaggeessa akkamitti qarree booru biyya kana akka biyyaatti fudhatee kan deemuu danda'u sirritti akka irratti yaaduu qabnu waan nu barsiisa jechuun danda'ama. Abbaan qabeenyaa mana barumsaa Luusiittis deeggarsa mana barumsaa isaaniitiif taasifame galateeffatanii rakkoo kanaan abdii kan hin kutanne ta'uu isaaniitis dubbatan. Ani abdii kutadheen hin beeku gara fuulduraallee abdii hin kutadhu. Maal goonaa egaa amma waan qabnu xiqqaa yoo ta'ellee maatii barattoota wajjin mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaa federaala wajjin wal gargaarree mana barumsa keenya akka dur ta'u akka dura iddoo dura jirutti hin deebisna jedhee nan hawwaa.